Kabajamtoota hordoftoota keenya, kutaa itti aanu walitti deebinee jirra. Akkuma akkaataa simannaa baatii Ramadaanaa qabxiilee tokko tokko kaasaa turreerra. Ammas qabxiin dabalataa kan nuti kaasnu, akkuma beekamu taphataan kubbaa miilaa tokko meedaa osoo hin seeniin dura yookaan dirree taphaatti osoo hin seeniin dura leenjiileen jalqaba inni godhuu qabu hedduutu jiru. Aarsaa guddaa kafalee ka'ee dirree taphaatti seena. Akkasuma Ramadaanatti seenanii Ramadaana soomuudhaaf qophiilee yookaan haldureelee isa barbaachisantu jira. Sanniin keessaa tokko ziyaadatul ibaadaat. Ibaadaa yookaan immoo dalagaalee Rabbitti nama dhiyeessan ka duraan dalagaa turan caala dabalanii dalaguudha. Aishaa radiyallahu ta'ala anha wardaha akkana jetti. Kaana Rasuulullahi sallallahu alayhi wa sallam yasuum hattaa naquula annahu laa yufxir. Baatiin Shacbaanaa, baatiin Ramadaana dura jiru kun yoo seenu haga inumaayyuu sawma kana addaan hin kutu, addaan kutaa hin jiru jennee shakkinu takka walitti aansee soomaa jetti. Wantoonni Ramadaana dura irratti hojjetamuu qaban keessaa tokko ibaadaalee duraan dalagamaa ture irratti jajjabina qabaatu, irra deddeebiidhaan baay'isanii hojjechuudha. Kan akka Qur'aana qara'uudha. Salamaan faati yoo dubbatan, baatiin Sha'baanaa baatii Qur'aanni keessa qara'amuuyyuu jedhan. Ramadaanni baatii Qur'aanni keessa bu'e. Baatiin Sha'baanaa baatii Qur'aanni keessa qara'amuu itti eegalu jedhan. Ramadaanni irra caalullee. Ummanni salafaadha, ummanni taabi'aa baatii kana keessa ibaadaalee garagaraa godhan. Amr ibn al-Qays kaana yaghliqu dukkaanahu. Amr ibn al-Qays suuqa isaa ka hojjetu baatii kana keessa cufee, wa kaana yatafarragu lil'ibaada. Ibaadaadhaaf uf qopheessee guutuun guututti gara ibaadaatti uf jijjiiraa jecha, gara ibaadaatti deebi'eetiin ibaadaa godhaa jedhan. Baatii kana keessa wantoota dalaguu qabnu keessaa, namoonni duraan soomaa dhuftanii as geettan sooma sunnaa heddummeessuu, namoonni Qur'aana qara'uu itti fuftan Qur'aana qara'uu heddummeessuudha jechaadha. Kanaaf nuti hunduu ibaadatti jabaannee baatii Ramadaanaa haa qeeballu isiniin jedha. Hamma kutaa itti aanu walitti deebinutti, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.